Shama harka fuune jenne jaalatamtoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo. Ani viidiyoo gurraacha waraabullee hin barbaadu. Garuu akka carraa ta'e yeroon tuni halkanii hirribatti jiralleedha. Ifaa mobaayilaallee ofitti qabee ibsachuuf ijana dhukkubsachaaf malee isinitti haasawaa sodaa hin qabu. Mee waa tokko isin gaafadha. Naa hubattanii warri na arrabsitan kun dhugaa rabbiitti ani ka jedhaa jiru nuti akka Oromootti osoo amantiin wal hin qoodin amantii hundumaayyuu jaalannee Oromummaa isaatiif eega jaalannee waan inni qabullee wajjin jaalannee kuni kiristaana jennee addaan wal baasuun osoo hin tahin islaama jennee osoo addaan wal baasuu hin tahin namni amantaa islaamaa hin qabaatin kaafira wajjin haasa'uu hin danda'u jechuu osoo hin tahin akka Oromootti wajjin haa dhaabbannu bilisummaa keenya haa barbaannu isiniin jedhaa ture. Isiniin jedhaa jirallee kamuuyyuu faarfannaa haa ta'u waloloo haa ta'u inni islaama tahee kiristaana tahee hundaa jaalachuu qabnaa wal jaalachuu qabnaa akka jedhu tasgabbiin isinii haasawaa jira yaanni kiyya. Isin ammoo ka jettan dhugaa rabbiitti waan tokko ka ammallee irra deebi'ee namni marti dubbatu yeroo Abubakrii Maamayyuu Nuuruu maali Yuusufii fi maali san ka Amaaraa saniif jettanii barreessitan hedduun keessan jala iyyitanii seenaa Abubakrii seenaa Yaasin Nuuruu dubbattan garuu seenaa guyyaa takka nama seenaa Raayyaa Abbaa Maccaa seenaa ammoo gahee haga eenyu jiratti Oromoo tahidhaa jiru san seenaa jira takka namni kaasee dubbisu hin jiru. Kama Amaaraa kana qofa ol kaaftanii dubbiftan eeyyeeni rabbiin amantiin addaan wal hin baasinaa jedhe dhugaadha Qur'aanan jedhee jira. Garuu haa taatu isin addaan baaftanii jirtan dhugaa rabbiitti anaan addaan baafte jettan malee maalifi rabbiin maal jedha Ar-Rahmaanu 'allama al-Qur'aan khalaqa al-insaan mee gara aayaa boodatti ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان جدا. ربين كوني ميزان أوميجر جتشو ميزان جتشون مدالي ومرا أوميجر مينا هو بردا إرسني ديبي أمالي بريودا دي فيديو سني ورابا مدالي ميزان ربي كاي كان ماف قوتني نما أورومو كانس seenaa isaa dubbatuu fi isa dhaadhessuu fi isa faarsuun isinitti ulfaate baay'ee na shakkisiisa. Dhuguma jarri kuni Oromoodha moo maali haala jedhu tokkotu natti dhagahama. Jibbaan isin qabdanii fi dhuguma rabbii amma fakkeenya ilmi Oromoo tokko dogongore yoo ta'e ani hin gaddaaf. Fakkeenya amma namni gariin naa ol abbaa firrisaatii maali jedheetti lolaame gari ani ammoo keessan deebi'ee gorsa malee guyyaa takka naa ol abbaa firrisaa akkas hin jenne viidiyoo illee waraabee hagana jalaa dubbatutti isa qofaa miti baay'ee ani dhugaa rabbii isin hifadhee dadhabee dhiise malee Muktaar Kadirfaa itti bilbiluu yaalee Mariyamaa Iisaa hunda isaanii oppoodiyoo tana takku arrabsee illee beeku kanaan dura dadhabee jennaan arrabse malee keessan dubbisuu barbaada malee ummata dura salphisuu hin barbaadu. Amma dhuguma rabbiitti warri nu arrabsitan kun isin Oromoodha isin dhuguma Islaama. Mee fakkeenya yoo Oromoo taatanii ka jettan taate nama Oromoo nama akka keessan Oromoo kana yoo xiqqeessitanii suuraa isaa fokkiftan namni biraa yoo isin laale maal isiniin jedhame takka yoo isin Islaama taatan warri amantaa kiristaanaa fakkeenya namni islaamummaa tana jaalatu islaamummaa tana seenuu barbaadu haala isin arraba akkatti baay'attan kanaan mee dhuguma rabbii akka islaamummaa tana namni ka islaaman ta'inillee jibbuu akka godhaa jirtan quba of qabdani sifa fokkattuun akka islaamummaa mul'isaa jirtan quba of qabdani osoo anan tahin maal isiniin jedha namni kummee kominti irratti ilaaltan gartee warri kiristaanaa ani duraan warra islaamaa amantaa islaamaa kana jaaladhee seenuu barbaade ilmuma isaaniitti warruma amantaa isaanii hordofanitu yoo akkatti isaan duulan baay'ee nama gaddisiisa haala jedhamu tokkotu itti dhagahama jechuudha. Dhugaa namni amantuu fi jaalatu haala gaarii tokkoon mul'isee haala gaarii arraban ta'iniin
nama san gorsuu yaada yookaan ammoo uma gaarii dubbata jechuudha. Ammoo arrabaan yoo arrabsitan osoo nama arrabsitan san hin tahin isinii san namni xiinxalla jechuu ufiifuu waliin tahanii jechatu arga jechuu namni kun illee yoo dhugaan ka amantii jaalattan taate rabbi si haa balleessu rabbi maalii si haa godhu diinii islaam akkatti miti. Yaa obboleessa kiyya diiniin islaamaa akkasii miti. Haala gaariitti nama gorsa haala gaariitti osoo akkas jettanii barreessitanii waan gaarii dubbattanii dhugatti isin warra islaamati isiniin jedha. Ka ammoo diinummaan guddoon hagana geette sababaa amantiiti moo aarii duraan ani amaara arrabse kanatti qabdan aarii san keessa bahaa jirtan baay'ee itti gadda. Haalli kun akkana ta'uu shakkii guddaa qabammoo isin takki islaamummaa tana jibbaa qabdaniif akkaataa islaamummaa tana xureessitanii islaamni nama arrabsa akka namni jedhuuf xureessuu barbaadan tokko ammoo oromummaa jibbaa oromummaaf qabdan oromoon nama jibba haala jedhuun lama tana lamaan isin keessatti argee warri nama arrabsitan of qusadhaa isiniin jedha. Isintu xiqqaatoo isintu islaamummaa keessaa bayaa jira isintu oromummaa keessaa bayaa jira anaa miti. Yoo ana gara kiyyaa ilaaltan dhugaa rabbitti akka osoo nama tokko hin tahin akkuma argaa jirtan islaamaa kiristaana deeggartoota baay'ee qaba kun argaa jirtan. Ahmad nama tokko miti. Ahmad Walloo, Ahmad Jimmaa, Ahmad Wallagga, Ahmad Shawaa, Ahmad Arsii, Ahmad Baale, Ahmad Boorana, Ahmad jechuun baay'eedha jechuudha. Isin osoo ana qofa hin tahin deeggartoota nama guddaa qabu kana nama biratti beekamaa kana isa gaccabsina arrabaan jechuun baay'ee ulfaataa. Mee waan biraa dhiisati ka ummanni kun ka anan beene kana jaalatu kana deeggaru dhiisa garee nama 300 ol qabdu si deeggarra dhibba si deeggarra yoo kanaan jedhan taate nama waraana hagana baay'ee qabu kana isatti arrabaan ammoo duubatti deebifnee hamilee isa cabsine jettanii yaaddani itti herregaa yaadde kiyya kana waan dubbadhe kana takka takkaan dalagarra oolchuu barbaada. Dhugaa yoo Oromoo ka jaalattan taate oromummaa keessan arrabaan hin mul'isina. Dhugaa yoo amantii islaamaa ka jaalattan taate islaamummaa keessan arrabaan hin fokkisina. Galatooma haganuma isiniin jedha.